Qabee boodaan dhagahe malee ani akka wanni Kalaas viidiyoo meeqa gadhee jira dhirra hisaabadhu kisaaraa. Kisaaraa sirratti hisaabadha kisaaraa. Wallaahi irratti hisaabadhu dhugaa. Dhugaa wallaahi. Yaa kaamila yaa kaamila kuni waan fakkaatu. Osoo beeksisa Kaan irratti himu jettanii isiniin kaan natti himtanii. Hayyaa. Wallaahi kuma hin qabu qasaman billa wallaahi itti amantaani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota Roozaa hundi keessanuu nagaan kee qilleensarraan kan loon irraa maddi isin haa ga'u isin jecha akkuma baadiyyaarraa dhufeen xiqqoo tureetiin ni jira. Kaamilaa hin beektanii miree hiriyaa teessan akkasumas isii piraanki addaa kana godhuuf deema. Yuutuubiin seera jijjiiree jedhee jira. Yuutuubii seera jijjiiree kana akkamitti natti hin himine, akkamitti na dhoysita, atammuutu akkuma keessattuu akkamitti na dhoysita jechuun ni deema. Daawwattoota kiyya, maaliif ree yuutuubiin kun seera jijjiiree mallaqa akka itti fudhadhu hin jiru, akka waan takka hin jiru, an baadiyyaan jira, akkamitti isin waan akkana kana dhoysitan jedhee piraanki addaa irratti dalaguuf hin deema. Akkasii daawwattoota kiyya, haga xumuraan afaanaa tura. Kaamilaan maal jetti laata? Hojjumaan laala waan isin jettu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka walitti deebinutti alaa fidee dhufa kaameraa dhoksitee. Amma immoo tu ani qulfii Muktaarii walii galee jira. Qulfii mana Muktaar fudhadheetiin hin jira. Kun mana Muktaarii godhuuf hin deema. Haga xumuratti na faana tura isin jedha. Maal akka jettu walumaan itti dhufna. Amma kaameraa dhoksifadheetumaan deemee yaamee ittiin hin dhufa isin jedha. Akkam beeti? Maal Muktaaree si deema qulfii si kenna. Qulfiin hin dadhabee hafuura fudhadha jedheetini biraa dhufe beekta. Akkasii akkami jiruuf jireenya mana fakkaatti. Waan jettu. Nama jirtan silaa nama yaadachuu fi nama waa wanni godhuu nama dagattanii isan taphaddaati. Kennu telefoon kan Muktaaree. Telefoonni kan Muktaaree. Telefoona maal laaltisaati? Hayi. Hin dubbattu isaa. Qoyi Kaamila. Fakkeenyaaf nuti kun waliin nyaanne waliin dhuyineemi. Maal fakkeenya keetti? Fakkeenya dhagahe kan wajjin nyaanne waliin dhuyineemi. Xiqqaa namni tokko waan tokko walirraa qoodamuu qabaa miti ree. Akkamittiin mee qotu tolfadhee sitti haasa'a. Maal sila waan irratti haasa'uuti? Akkas hin jedhe. Yuutuubiin ka seera jijjiire. Maaliif natti hin himinaa? Yuutuubiin sitti nimne seetii akka yuutuubiin sana. Sa'idoo maaliif natti himi? Sa'idoo yoo natti himi Amina. Yuutuubiin kun mallaqa fakkeenyaaf an amma natti bilbiltee, fakkeenyaaf akka an baadiyyaa jiru yoo asillee hin dhufin Kaamila, WhatsAppii yoo sagalee naa keettan, yoo waan tokko gootan, mee maal isin qilleesse? Telefoonni kan cufaa jira, namni sitti meef taa'u jira kan seetii waan sitti hime wallah. Sa'idoo waan takka maal natti hime? Kaamila waan takka natti hin himne, akkamitti natti isin akkami usta waan akkana kana? Mee amma yuutuubiin kiyya ishii mallaqa naan viidiyoo bilaashuma gad dhiisu jira. Inni viidiyoo eega monetization irra hin jiraanne maa gad dhiifte viidiyoo ree? Hin dubbattu? Duba hin beeku kaa, ani hin beeku, hin laalle, keessa seenee hin laalle. Kaamila, yoo nama yuutuubiin kee mallaqa meeqa naa herrega jedheetiin hin laalu, kunoo hin jiru. Akkamitti namni kun akkamitti akkamiin yaaddamee sirratti? Ati keessa seente maallaqa hisaaba isaa hisaabuutu gadi bu'e malee wayi monetization irraa ka'e wayi qulfii irraa bantee. Walumaa galatti oofi marri jiraa'u. Oofii ati oon irra osoo hin goone akkamitti gad dhiifta? Yaa akkasii miti Kaamila Laa jala. Roozaa dhagaye. Yuutuubiin amma seera jijjiiran beektaa. Yuutuubiin amma seera haaraa fidaami. Mana inni qabu kaa ani seenee. Seera isa jala deemu Gmail irratti message sii dhufte. Yoo email hedduu qabaattee email biraatti irra jiraate malee, yoo isarra jiraate Gmail irratti message sii dhufte. Kisee message tun sii dhufte, message tana dubbiftee waan sii galuu baate share gootee isa itti suuraa irraa kaafnee isa itti ergine, yoo nu galuu dide, yoo nu galte nuufuu galte akkas seenna. Gaafa ka beeksisa karaa itti naqannuun seera jijjiire nuuf galuu dide nu hundaa'u. Achirra foonii. Sirriidha ka Sa'idoo yeroo sunuu ana Sa'idoo magaafadhe, Sa'idoo illee himaa waan seera inni jijjiire. Yeroo hunda seera yoo jijjiiru bar foormiin achirra sii dhufaa bara. Foormiin Gmail irra message siif ergaa bar firkaa YouTube achi foormii san laaltee sii galuu dide Sa'idoo gaafachuudha malee. Sa'idoo hin gaafadha Kaamila, ani amma kan bar kan itti na ajaa'ibe. Atummaa Wallaahi quba qabdaa hin ta'a, wallaahi qasama billaa quba qabdaa. Quba maaliin qaba? Eenyu natti hima Kaamila, namni natti hima? Telefoonni kee cufaadha. Telefoonni kee yeroo meeqa cufaa jira. Kurfaa itti dalagu qabaa jetti mana dalagaa jetti. Sirri hin dalagaa, garuu kanuma seera message namni WhatsAppii fi immoo kiyyoom dhaabatee beekame. Yeroo takka viidiyoo sii barreessee baatii qabu kaatee naa deebiftaa, yaadatta garuu yaadachuu mee sirriitti. Kaamilaa, yoo ani WhatsAppii akka tasaa hin seenu, yoo seene ammoo numa arga, garuu numa daalamu manaan sagalee manaan kan hin hayyee. Baatamsa ittuu haa deebisu, ani. Baatittuu haa deebisu, takka guyyaa fedhattuu haa deebisu manaan kan Kaamilaa. Ana mishii amma saba osoo mee maaliif isin irraa balleessee yuutuubii keessa Laa wallahi quba qabdaa hin taa'u jira wallah. Messageiin gisee dura dhufte yeroo kamuyyuu messageiin gisee nu galte seera achirraa foormii achii sanirra keessa seenne Chrome keessa sirreessina seera isaa wajjin deemu. Beeksisa yeroo hundaa seera jijjiira yuutuubiin akka jijjiiru ati beektaa messageiin sii dhuftii Ni akka beeka. si beeka kaa. Kaamilaan hin beeka, garuu ani kana quban qabu akka akkasiin hin Wallahi quba qabdaa hin taa'u wallahi yeroo isatiin. Ama dhiifamni wayii kan ta'e ani ba'a namni hundarra Kaamilaan kun mee hayyee. Fakkeenya waliin namni kun wajjin isaa wajjin wanni jedha. Rooza, wanni seera jijjiiree jira yuutuubiin yoo naan jette kalaas rakkoon takka hin jiru. Aadii kun xabii'iidha. Namni macadhisa namni maa ta'uu fi ilaala isaa namni kun nama iyyatatu kaamilaa nuti hin kuwaa. Laa wallaahi karaa malee na fudhatte malee wallaahi na badan waan akkasii abadan hin yaanne iyyuu wallaahi ani kifuu biizirra jira beekte gisee sii barreessu naan deebiftu mee maal siin jedhu jira yoo sii barreessu torbaan guyyaa 10 faa turte naa deebifta maalii siin hin jenne. Hin jetta makaamilaa fakkeenyaaf yookaan hin seennetti hin gattuqee laal WhatsApp sun nama hedduu jira kanaaf hin laalle malee waan biraatiif namni guutuun naan deebise naan deebise naan jedhan bira kanaafuu seenu ammallee yuutuubiin telefoonni kee Ataa beeksisa osoo ittiin naqin gadhiisu jirta. Caqas sitti hima. Telefoonni kee format ta'e saa walaalaa format ta'e mi raqamni namaa maqaan naan bahu wanti takka maqaan naan baatu amma hayyoo fakkeenyaaf amma namni waan takka irratti ni midhaan tana ishii maal namarraa balleesse mee maal namarraa balleesse. Kaammaa kun bara foormii ati foormii ilaalle malee foormiin isaa hedduu salphaadha akka amma ka gaafa duraa san ka gaafa dura yuutuubiin akka ati beeksisatti naqan seerri jijjiire san isatu hedduu nama darara malee ka ammaa kun hedduu salphaa foormiin miisaajii sii dhufti asumarraa laalaa keessaa baati deebi'u keessaa baati deebi'u foormii isaatirra Inni mi sii Miseeji maal tunu naan dhufne kaan baadiyyaan jiraa meeshaan wayi naa seenti miseeji maal tunu naan dhufne kaamila. Kalaas iimeela hedduu telefoona kee keessa qabdi iimeela isa irra yoo iimeela isaa irratti Roozaatuu biraa yoo deebiste malee achirra sii dhufuu hin dandeettu. Waan Roozaatuu biraa hin deebisee sii dhufe. Iimeela tokko qofa qaba laman qabu kaamila. Ishee nama akkamiin taame ishee waan viidiyoo biraa ishuma gadi dhiisutti hin jiru waan inni guutuun narraa cufamte. Yalla kalaas dhiifama wallah Roozaa Dhiifama maal maal isa dhiifama maal isina waan takka namatti hin himtine ifumaa. Kalaas kana booda wallahi yoo ati biyya keessa jiraatte illee si bira jira tamam wallah sitti man je'eeti kaan waan quba qabdu see wallah. Waan takka quba hin qabne maaliif quba qaba booda hin dhagahe malee ani akka wanni Kalaas viidiyoo meeqa gadhee jira dinarra hisaabadhu kisaaraa. Kisaaraa sirratti hisaabadha kisaaraa. Wallahi irratti hisaabadhu dhugaa. Dhuga wallahi. Yaa kaamila yaa kaamila kuni waan fakkaatu. Osoo beeksisa Kaan irratti himu jettanii isiniin kaan natti hin jedhin. Hayyaa. Wallahi kuma hin qabu qasaman billa wallahi itti amantaani. Wallahi ittiin amana eessaa hin amana. Bilbilli kee hin hojjetu wallahi guyyaa meeqa sababa kee rasiida itti nagadhe kee ati torba torba qabdan torba sadii qaban fayyadame rasiida itti nagadhe guyyaa meeqa sirratti yaale wallahi bilbilli kee hin dalagu sanuu miis wanti illee akka torba sadiitti siin dhuftu ebalu sirra yaalee ture kan jedhu nuuf dhufti silaati immoo siin dhuftu waan torba torbaa ta'e. Wallah. Homaa miti dhisi. Haaluman jiruu nama ammaattuu akkuma waliin nyaatantu kana malee waan biraatii miti. Kaamila. Ilaalcha akkasii qabuun beektami ture. Hin beeka kaamila Duba shimaa horee irraa. duba horee har'a maaltu guyyaa keessaa jijjiirame. Jijjiirame sin turate jijjiirame kaa. Sii kakadhee wallah wallahi qasaman billaa jijjiirame waan quba qabduun siyaa waan duba seera hojii deemu Kalaas seera deemu kalaas deemu jirtu. homaa rakkoon hin jiru jedhee. Hayyaa dhiifama kalaas wallah. Dhiifamaa. Ee wallahi dhiifama wallahi roozaa teenya maal Kalaas kalaas lala kalaas kalaas biraankii. Biraankii dhahee. Anuma dhiise eeyyee. Kalaas ee biraankii. Piraanki fi jinni maal piraanki waan akkanaatiin piraanki nama goota. Duba dhuguma kanatti hin himne. Haa. Dhuguma dhugaa sitti himini duuba ree maal akka itti kan na kakachiifta afaan na kokkee osoo sitti si wajjin lala. Kalaas ee biraankii dhahee dhiifama. Piraanki akkanaatiin jira. Duba biraankii kana malee kam godhu kun ofu biraankii ufumaa wal goggodhu jirtanii ufumaa eegaltanii kam godhu duba anillee. Allah akbar Astaghfirullah keessummaa baay'ee piraanki mataa nama rakkisine. Keessummaa isin biraa deemuu deemaa uumaa. Allah akbar. Ee kalaas biraankii dhadhifamu. Haa ee waan rakkoon jiru. Daawwattoota kana kaameraa laala. Akkasii gadhiifadhu ayyee dalagattee piraanki. Gadhiifadhatte. Gadhiifadhu piraanki dalagattee. Allah. Ayyee daawwattoota kiyya kaamilaa godhee jira akka isin kakattu bara nama. Akkana shashafattee akkanatti nama kokkofalte akka nama waan gaarii daddalagee fakkaatti. Nama waan gaarii bareechee dalagee fakkaata akkana koo sissayxeetiin daawwattoota kiyya. Maal kaamilaa dhugumaan maal natti hin himin natti himuun tinni. Haa yoo irraa banamuu baate akka ati guyyaa san dawwaltuun beekaan. Wallaahi maaltu maal ta'e akka teettu. Asla gisee miiseejiin dhuftee dhiira YouTube kiyya maaltu ta'e akira kun dhufee bareettee daftee dawwalte akkamii kana osoo hin dubbatin dhiiftan. Beeksisa osoo ittiin akkamii gadi dhiifta viidiyoo. Sanii miti dhugattuu osoo Sa'idoo irra naan jijjiirin kaamilaa cufamee oole. Wallaahi. Wallaahi alazim Sa'idoo irra naan Sa'idoon osoo hin Ani akka jijjiirin. itti miiseejii siin dhufne beeku malee baran miiseejiin. Naan dhufne naan Sa'idoon yeroo sana irra naan jijjiire malee waan takka cufamee jira alhamdulillah kalaas hundumaafuu ani piraankii isii godhee jechuudha malee waan biraatii Baguma miti. cufamin ayyaan ani wallaahi osoo beeksisa ittiin naqin viidiyoo dila kana gadhiisu jirti kisaaraa godhu jirti jedheetii yaadu jira garuu. Egaa ishee ani sanii miti ka osoo amma waan kana hin dhageenye dhimma kisaara mataa garuu atamma hedduu rifatte. Ee waa wayi maal taate? An viidiyoo hunda qalaas akkam taateyyuu siin jechuu jira bara akkamitti osoo irraan banee yoo inni ifiinuu beeksisa siin naqamu itti siin naqamu bara beeksisa karaa beeksisa si jalaa dhoofisa karaa beeksisa yoo beeksisa itti naqni immoo mallaqa dalaga Hin dalagu. beeksisuma si jalaa dhoofisa inni yoo dalaguun feene beeksisni si jalaa dhokatee akkamitti callistaadha kana lubbu jiru. Ani ammoo tuka ani akkasitti ammoo yaada kana sa'iid naa kanneen dirqama prank kaamila ma godhe naan jedhe kaamila bochisiin naan jedhe kaamila. Dhuguma YouTube immoo seera isaa hojii yoo hin deemne yeroo hunda seera jijjiiraa yoo har'a karaa kaan dhufe karaa kaan duraan waan jennetti barreessu amma YouTube dash dot com dashboard kan jedhu kana duraan itti hin jennu. Seenatuma itti wanna goona siigin in jennee waa hedduu keessa ka seennu kan amma duraan hin seennu. Seera jijjiiraa seera isaa hojii yoo hin deemne maallaqaan maaf jecha dalaguudha. Akkuma beekamu nuti piraankii hima dalaynaa hin beektanii garuu piraankii ni miti afaan ofii ka guddisanii irra guddaa maallaqaaf dalayna wallaahi yoo dhugaa feetanii nuti warri Yemen dalagaa bareedduu waan hin qabneef. Wanni YouTube irratti yeroo hunda itti wanni jennuuf itti yaadnee jireenya keenya riskii tana jira hidhaadha. Saniif itti yaadnee hojjenna. Afaan ofiitillee guddisuun osoma jiru namni piraankiin afaan ofiin guddisuu. Piraank eessa piraankiin garuu kan barnoota namaa ta'e malee. Barnoota namaa ta'a. Diraamaa fa'a. Wal fattanne wal finne. Wal fattanne wal finne dachiirraa wal gargalchine daawwattoota keenya. Akkasii salaamaa jedhii siin jedha akka daawwattoota keenyaan. Egaa daawwattoota Roozaa ta'uu addaan bannee addaan fagaannee jirra. Ani fi Roozallee adda bannee jirra. Ani fi isinis adda bannee jirra. Akkuma agartan amma akkuma agartan walitti deebinee jirra. Inshaallah rabbi nama wajjin turullee nu haa godhu du'aa illee godhaadha. Asumaani Inshaallah. bakka jiraatan bakka jiraanne ammas rabbiin guddaan bakka jirtan isin waliin haa jiraatu. Nageenyi isiniif haa baay'atu. Horaa bulaa. Ayyee daawwattoota kiyyaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh piraankii biratti na golitti nutti. Bye. Sima godhaa beeki. Allah.